Tun jaalalaa miti. Dubbii mormaa olii jaalala afaanii kan garaa hin qabne soba seeqanii irra keessa kofluun maaliif wal sobanii? Dhamala ibiddaan maaliif wal gubanii? Nama dhibdi dubbiin bara kanaa. Durinchinreen nu seente barana teenyaa miti nu achi tan akkanaa. Hanquutuun jaalalaa miti rakkina. Dur jaalala akkuma bishaan lagaa qulqulluu namuu habbuuqqatee dhugaa. Tan baranee gadi hin dabartu laagaa kokkee nama huuti akka dhagaa. Onnee burqiti jaalalti dur xaliila. Amma burrooytee taate gosa dila. Dur garmi jaalalaa onnee keessa ture. Amma wallee teessoo sombata jijjiire. Jaalala hidda hin qabne tafiin xisii dooluu. Qabatanii maaf wal ciqqaawaa ooluu? Ilkee fallag godhaa waliin kokkoflanii. Garaa wal dhooyfataa waliin wal mogolanii. Dur gaafa haqni jiru jaalaltinis haqa. Saafii callaa malee tan hin qabne baaqa. Amma dharri goobee jaalaltinis laaqa. Dur safuu qabaa yoom cubbuu gannaqaa. Safuu dhabee amma kijibni wal laqaaqa. Maaf barbaachise fakkeessuun kun laata? Arrabni zabanaa maaliif hunda jaalataa? Jaalalti ammaa tun jaalalaa miti haaloo. Namuuf soba kuulee waliif dhawa kaaloo. Kan onneen duwwaa kan garaan habalee. Arraba sobaatiin namni saree wali qalee. Jaalala cubbuudhaa tan hin eegganne safuu. Hin barbaadu dhiiroo annatti haa hafu. Hin barbaadu dhiiroo annatti haa hafu. Jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala. Jaalala baananii wayyaa ulfina isaa baa'achuu dadhabee niin dhabe gargaarsaa. Waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala, waybada jaalala.